Maal jettee? Inni sun achi du'e moo hin jedhamu inni sun fakkii hordofu. Hin jira, hanga jaartii isaallee irraa fudhadhutti gaheerayyuu. Kiba Yeroo ta'oo. tokkollee haadha ijoollee isaallee irraa qabee Oo baneedin kan. waan baay'ee waliin geenye. Kiyya baneedin. Garuu inni dhumarratti Ishi kanaan booda kaan keessa maaltu si galche? Kam? Waan biraa keessa maaltu si galche? Waan biraa kam keessa galeree? Kanuma bichaadhaati wanni raawwatu. An warruma abbaa kiyya tuqe malee warra baatee gatee bineensa nyaachise guyyaa 19tti awwaalame abbaan kiyya. Du'eetu. Guyyaa kudha caakkatti gataniiti bineensi nyaatee mataa qofaan beekamee achi du'eellee, erga du'eellee bineensa nyaate. Warra baatee caakkatti gate sanis akkuma ajjeesanitti hin fudhadha. Jarri fira tokko walitti. Gizee baay'ee jaraanillee falmiin kiyya jaraanis walitti. Hagam Nama ta'u tokko baay'inni qofaan. isaanii namoonni sun? Namoonni sun gosa Amaaraa hunda. Kana Nama hagamina baay'inaan? jechuun baay'inaan isaan gaa gosa tokko jechuun ati namni biyya san keessa jiru namni Amaaraa ta'e guutunuu, namni saba Amaaraa ta'e garuma namtichaati. Namni saba Oromoo ta'e immoo gara kiyya. Akka walumaa gala wanti tilmaamtu baay'inaan meeqa hin ta'a jetteeti namni itti argame irra fudhatte? Jechuun waan tilmaamamuuti, waanuma biyyattii keessa jiru malee biyya walumaan qabna. Fakkeenya magaalaa kana keessa nama Amaaraa jiru murteessuu hin danda'amu. Meeqa ajjeeste jechuudha? Meeqa ajjeeste walumaa gala? Isaan keessa walumaa galatti nama 5. Nama 5. Isa jalqabaa abbaa koo qottoodhaan ajjeese, anis gajaraadhaan inni ajjeese. Isa kilaashii baatee katamaa keessa deemuun argadhe. Achiin hin dhaheen kufee, ani kilaashiillee hin fudhanneen hin deeme. Innis hin du'e. Gaaf sana meeshaa harkaa qabdaa iyyuu? Guyyaa Hin qabu. Harka Hin qabu. duwwaata? Baangaa bichaan qaba. Billaa guddaa kana hin qabu. Eessa jechuudha geenyerra? Isumaanin haana irratti hin dhahee, achumaan dhahee kuffisee hin deeme. Garuu kuttee otoo dhiistee iyyuu namni si booda si barbaadu hin jiru jechuudha. Hin jiru iyyuu, inni ergasii ilma eessuma kiyyaana jalaa ajjechisee malee. Kanaaf Gurbattii takka Miiseejiidha ajjeeste. gad deebisi. Isaanillee namni si tuqu hin jiru. Eh. Sin hordofan jechuudha. Isuman na hordofa malee mootummaan baay'ee na hordofne gisee sana. Garuu inni na dhiisaan jiru ture. Ishi mootummaa nan. Inni ergasii ilma Hussein, sanuma tokkicha waraabee isa waraa dabarfattaa dhiisi. eessuma Hin abbaa mul'ata kiyyaa godhu mul'ata. na jalaa ajjechisiise inni. Isa di'ee hojjetu, hojjetaa mootummaa, mucaa hojjetaa mootummaa ta'e, namtichi nama badaadha beektee, nama baratee fi humna baratee fi nama hojjetaa wayii nama nagahaa ajjechisiisa, nama sammuu qabu jechuudha. Gabareen tuqu. Ollaa isaatu ni jiran, firoottan kiyya hin tuqu. Achi deemee isa fagoo jiru, isa di'ee hojjetu tokko, waa'ee lafaa irratti, waa'ee lafaa hojjeta mucaan, isa namaan ajjechisiise na jalaa. Namtichi moo? Ee, bilbileet ani gaa obboleessa isaa malee nama biraan ajjeesne iyyuu jalaa yeroo sana. Dura. Ee. Ishee. Gurbaa hojjetaa waa'ee lafaa hojjetu sana ajjechisiiseet natti bilbile. Kunoo eegalee gaa hojii koo naan jedhe. Ah, namtichi. Ee. Eegaltee cal jedhiituma laale, amma nin fixa warra kee naan jedhe. Awoo, rabbitti beeka. Kanaafis sifis rabbitu dhaabbate, duraanis cubbuu kana ka eegale si'i, anis hangan gaafa du'utti hojiin si godhadhaan jedheen. Achumaanis jalqabee ergasii namoonni gurbaa shiftaa Diimaa tuqi, wayii diimaa tuqi. Goojjaamii bitee natti erge. Gurbaan sun achi hin dhufe. Dhufee hiriyaa taanuu wajjin hojjannaa. Goojjaamis fudhadheen deema, atis as giseen dhufee naa boqonnaa naa taataa. Hiriyaa taanu, anis nama akka kee miidhamee obboleessa kiyya na jala ajjeesanii naan jedhe. Lakkaa isa taayyeet erge, isa namticha abbaa kiyya ajjeese kanatti erge. Ani immoo bakka sanitti gowwomee ishii jedheeni, garuu shakkiillee keessa kiyya shakkii ni qaba, ishee osoo hin taa'u dhufee halkan Addis Ababaa jira mucaan. Torban tokko akkasitti wajjin haasofnee kaardis na erga. Ergasii dhufee yeroo dhufu meeshaa waraanaa kamiyyuu hin qabu, waliin deemnee fudhanna naan jedhe, isheedheeni yeroo dhufu shugguxii qabanne. Shugguxii amma nageelletti qabamte san. Akkanuma na bira ga'ee akkam jirtaa jedhee daf natti godhe. Goonan as keessa baate harka kiyyaa fi kana gidduu asuma lablab na gooteetuma asiin uffata kiyya dhooftee, inni dhukaasee yeroo asiin baatu anis dhukaasu nan asumaan dhahe. Achumatti kufe. Achi shugguxii san irraa fudhadhee, bilbila isaa irraa fudhadheen deeme. Bilbila isaa fuudhee tarkaanfii lama hin deemne, taayyeen kun naa bilbile har'as. Ka abbaa kiyya ajjeese sun. Ammas. Ee. Qannaa handee naan jedhe. Qannaa handee jechuun milkooftee jechuudha beektaa. Bilbila isaa irratti bilbile. Ee, waan inni ajjeesitti fakkaateet, hello, qannaa handee jedhe. Milkooftee jedhe waanan du'e itti fakkaateera. Aboo waan har'as hin duune hin jiraati. Cufadhuu mucaa kan kee kan ergite awwaaladhu bakka akkanaatti sii kufeera hin jedheen. Ee jedhe cufe. Achii namicha sana achi fuudhanii awwaalanii isa sanaa achi fira hin qabu nama hin qabu bitamee dhufee miti. Ergasii na abbaatti wallaalee mootummaan bilbilee olii gad barbaachisee Goojjam ta'uusaa beekame. Dhageenya irratti sirriidha. Goojjam ta'uusaa beekame. Tokkoon Awwaalame. Hiriyaan kee yeroo baay'ee si wajjin deemaa turan si biraa du'e hidhannoo hodhan hin jiru. Inni ka du'e ani hin jiru yeroo san inni naannoo du'e. Xiyyiitiin illee siin Qofa waa tokko si gaafadha. Xiyyiitii sin dha'u jedhan. Laslagee waa tokko nu hafetu. Jechuun Siimuu kana gabaabumatti eenyu dhiisi. Hussein san Yaada dogongoraatii dhiisi. Qalabatii. Namni ka jaartii koosiiti bara. Waan takka waan akkas hin jiru obboleessoo. Naa asirraa naa fuudhu qalabatiini jaartii kootiif bittee naa kennaan akka yaadannootti hin godhadhe malee Mee waan isin dha'u bira isaa. Abboo namni rasaasa hin dhoofne hin jiru. Ati kan qabatu. Ani warruma nan dhahu jedhu sana osoo arge niin dhaha rasaasa na kennanii irraan deebi'u dhugaa sin jedha. Amma.